raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Fayyaayu dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo ashamaa sagantaa keenya kamisa fulbaana 20 bara 2018 guyyaa irraatiin dhimma dhugoogiinsa sanyiif saaminsa qabeenyaa oromoota magaalaa Finfinnee fi magaalota oromiyaa naannoo magaalaa Finfinnee keessa jiraatan irratti abashootaan kamisa fulbaana 13 bara 2018 irraa qabuun aga irraatti raawwataa jiru ilaalchisuun turtii gaaffiif deebii qeerroo oromoo magaalaa Finfinnee waliin taasifne qabannee dhiyaanneerra. Qeerroon Oromoo magaalaa Finfinnees jala bultii simannaa hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo woboo fi godhamu dursuun abashoonni tarkaanfii ammeenyaa kana ilmaan Oromoo irratti fudhatuu fi qophaa'uu isaanii kan dubbate akkaataa tarkaanfiin ammeenyaa kun abashootaan jalqabee fi miidhaa qaqqabe nutti himuun dubbisa aanfataa kan odeeffates Anaxiigii Dhugaasaatii nu faana tura. Waa'ee Finfinnee bukkaa jalqabee simannaan warra ba'uuf waraana bilisummaa guyyaa sadii turseeti. Nuti qabatamaadha alaabaa fa'a waan akkasii dhaabuu waan akka karaa fa'aa kan qulqulleessu kan akka jalqabne gaafa kan saaxilu jedhanii warri as keessa jiru. Warri biraa immoo warri magaalota naannoo jiran fakkeenyaaf kan akka Burraayyuu, Sabbataa, Sultaa, warri gara laga qaafuu maalmal isaanillee. Seensa magaalaatti irraan waan ta'ee tolchaa babal'achaa turanii amma gaafa kamisaa jarka kan dubbii jalqaba. Olmoost isaan dursaniyyuu waan itti karoorfatanii qophaa'anii eegan fakkaata bartee nuti waanuma akkasii quban qabnu nu dhowwus jennee yaadne isaan yeroo isaanii akka babal'anitti waan simataniif nuti wantoota akkasiyyuu nu mudata jenneen yaadne bakkee gaafa kamisaa alaabaa gaafa nu dhaabu jalqabnu. Gaafa dubbiin cimaa deemu nuti ijoollee naannoo jiranitti dhaadhaamuu jalqabne garuu Sultaa fa'aa Burraayyuu fa'aa ijoolleen jiran gara Finfinnee dhufanii akka isaan nuuf barmaatanitti dhaadhaamuu jalqabne isa booddee dubbiin sun uumame jechuudha. Ijoolleen gara Burraayyuu jiran asiin gara Askoo gara Shawaa Meedaa as gama naannoo Markaatuu kan amma ga'utti seenanii turanii booda humni isaa humnaa ol ta'ee duubatti akka deegan ta'anii. Warri immoo asiin gara Sultaa jiranis asiin gara kaabaatiin naannoo Lallii gara Addisuu Gabaa fa'a safara jedhamu. Haga naannoo siidaan sun dhaabatee jirutti fa'aa ga'anii turan ijoolleen sun isaanillee booda humna isaaniitti ol ta'ee duubatti akka deeman ta'anii walumaa galatti ijoollee hedduu miidhamaniiru beektee simannaadhaan dura jechuudha. Dhaabbanni guyyaa simannaa illee ijoolleen miidhamaniin jijjiiru kan dhiyeessin jira guyyaa simannaa. Kan baay'ee sii gaddisiisu amma erga simannaan kun xumuramee boodarree jechuudha amma guyyaa kana lamaan kana haalli jiru beektee walumaa galatti Finfinneen magaalaa Oromooti jechuun si saaffachiisa beektaan sodaata ati yeroo itti Oromoon akkasitti goolamee dhabeen amma qophaa kee yeroo deemtu afaan Oromoo aga dubbachuu sodaatutti geessa beektee yoo namni si baran jiraanne gaafaatti afaan Oromoo dubbatee namoota guyyaa galeessi ilaala haala akkasii keessa jira beektee uummanni. Ulfaadhu mee dhimma afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti dubbatuun yaaddessaa ta'uu kanaa fi walumaa gala tarkaanfii ammeenyaa simannaa booda ilmaan Oromoof qabeenya Oromoo irratti fudhatametti itti deebinaati. Tarkaanfiin qabeenya Oromoof manneen barnootaa afaan Oromoo dhiyeenya kana magaalaa Finfinnee keessatti ijaaraman irratti kan inni fudhatame simannaa booda yoo osoo hin taane simannaa dura akka inni eegaledha. Meesa kana nutti miti garattaa nutti immoo ceena. Gaafuma simannaatiin dura barkan manni barumsaa baasiin kan saamame inni akkamitti ta'ee manni barumsaa akka jeneraal Taaddasaa Birruu jechuudha inni Finfinnee keessa jiru. Gaafa kamisaa akkuma achiin jedhee
sababii nuti yeroo alaabaadhaa buqqifnee jarri alaabaa kan dhamuudhuuwwanii gaafa ba'anii humna keenya ol gaafa ta'u amma nuti akka carraa naannoo kaabaatiin jarrabeetee naannoo gullallee kanaaf nuti maal goonee qeerroon gara suunsaa kun jiru akka nuti hirmaatan gaafa goone ijoolleen suunsaarraa dhufanii turan konkolaataa hedduudhaan nu garageessee ijoolleen isa isaan buqqisan deebifnee dhaabnee turre gaafa dhaabnu. Maal godhee sababni warri mana jiru hundi garagalanii dhufanii lammaffaa nu buqqisiisanii beekte. Even meeshaa fa'aa guurratanii manaa ba'anii beektu waan ajaa'ibaatti garuu danda'anii jiru. Doomaan illee nafe ilaalu doomaan qottoon waama manaa qaban fudhatanii ba'an jiru. Shubbuxumayyuu dhukaasaa turan qindaanii jiru nuti jedhe kanaan. Annaa gaafa akkas ta'uuf humna keenya ol ta'an isaan beekte baay'atan akka malee gaafa baay'atanii poolisiinis gaafa giddu galu nuti. Humnaa ol gaafatanii duwwaatti jechuun akka gallu nu godhan gaafsan gaafa kamisaa jechuudha. Aariisanii ijoolleen baay'atanii gaafa jimaatan isaanii dhufanii warri daangaa daangaa warri magaalaa baay'ee kan cimeessuun isaa fi ijoollee gara buraatti. Kanaa gaafa jimaataa maal ta'ee ijoolleen Oromiyaa irraa dhufanii baay'atanii humnaa ol. Ijoolleen gara buraayyuu jiranii fi ijoolleen gara sulultaa jiru wal bira ga'uu gaanii beekte. Gaafa isaan walitti makamuuf gaanii. Humna akka malee dabalanii humni poolisoota gidduu dhoowwee isaan warra gara buraayyuu irraa dhufan achi deebisee isaan kanas ol deebise. Amma gaafa kana uummanni gaafa duraa ijoolluma kan dargaggeeroo warra mandara keessa jiran kanuma hojii hin qabne kana jira. Inni keessa warra hojii hin qabne akkasumaan warra caatii qaamuun warra walummaa gadi deeman warra akkasumaan deeman kana beektee gaafa duraa isaan ture baay'inaan kan ba'e. Abashoonni jiru warra kibbaa kun hin jiru baay'atu callisanii immoo warri hojii hin qabne as gala beektamu. Gaafa lammataa garuu gaafa jimaataa jiraatu magaalaatu yaa'e beekte jiraatu miti magaalaa yaa'e yaa'u baay'ina siin qabu dargaggeessis baay'eedhaasis gaafa isaan baay'atanii gaafa humni nagaa eegsu adda dhoowwu jara kana ijoollee keenya gaafa dachee galchu warri walitti qabamee achi ture sun gara qabeenya keenya diiguutti jalqaban oromsan. Galee oromsan galgalasan. Mana barumsaa hin caccabsanii, mana baankii hin caccabsanii waan akkasii jechaa turan gaafa jimaataa jechuudha. Baankiin ammati abashootaan caccabee jirtu kun kutaa magaalaa Finfinnee keessaa eessatti argama? Maqaan isaas maal jedhama? Akkasumas manneen huccuu aadaa Oromoodhaa kan naannoo kam jiruudha kan dhaayame? Baankiin baankii intarnaashinaalii Oromiyaa gara naannoo Madaala Lami jedhudha kan isaan akkas godhan. Yeroo isaan ka'a mana nama dhuunfaatti hin jalqabne beektaa ergasii kan isaan mana nama dhuunfaatti kan isaan seenan beekte. Amma Finfinnee keessa gara kaabaa naannoo Shiroo Meedaa kan jedhamu tokko hin jira beektaa. Mana hedduu jira naannoo sana manni uffata aadaa kan Oromoos kan saba biraas hedduu jira. Isa hunda keessa garuu kan caccabe kan diigame kanuma mana uffata aadaa Oromooti. Amma kaleessa gaafa deemnee ilaallu keenya malee kabiraa maaltu garree kanuma keenya akkas godhani kanuma saba keenya akkas godhani. Kanneen uffannaa yookaan huccuu aadaa Oromoo kanatti dhaaman jettu kun qabeenyi sun isaaniin saamame moo Oromoonni abbaa qabeenya sanaa ta'an keessaa baafatuu danda'aniiru? Waan agarte yookaan dhageesse qabda laata kanarratti? Nuti kaama erga caccabee dhaqnee ilaalle yoo dhuguma osoo manni sun caccabin jarri sun keessaa fudhatanii hin bahin akkasitti yeroo deemnummaa maaltu jira reefuu danuu daakamee jira barree akkamitti keessa bulalee. Akkanatti fakkaatutti yoo jarri beekanii yeroodhaan keessaa fudhatanii ba'anii ta'uu baannaan saamanii deemu malee kan caccabsanii biraa deemu waa gadi biraa deemu waa tokko jiru bara daakanii biraa deemanii bara alaadha bakka jedhamee yaa'u manni uffata aadaa immoo akka mul'atu jechaa fuuldaan saamaa fuulleedha waan ta'eef alaa namni ilaalee akka deemuuf akkas hojjetama waan ta'eef yeroo deemnu ilaallu kan duwwaadhaa homtuun jiru keessa. Egaa akkuma gama garaagaraan dhaga'amaa ture atis dabaltee kaafte jarri kun dursaniidhuma akka isaan itti qophaa'aniidha. Sanaanis ammoo miidhaan gurguddaan ilmaan Oromoo irra akka ga'eedha. Oromoo fi saboota kabiroo Oromoo keessa qubatanis walitti buusuudhaan qabeenyi manca'eera lubbuun Oromoos danuutu ba'e magaalaa Buraayyuu fi naannoo sana keessatti. Meegaa jalqabarraa jalqabee aga guyyaa lamaan kanaatti lubbuun Oromoota darbee lakkoofsaan wanti beekamu jira. Dabalataanis yeroo ammaatti magaalaa Finfinnee keessatti afaan Oromoo dubbatuun iyyuu akkaan ulfaataa akka ta'ee fi nama afaan Oromoo dubbatu irratti illee tarkaanfiin fudhatamaa akka jirudha kan dhaga'aa jirru. Mee kanas waan quba qabdu asumaan dhaggeeffattoota keenya dhageessisiitii gara gaaffiittaanutti immoo ceena. Waa'in namoota agamtu du'ee inni jettu iddoo baay'eetti waan tureef warri suni oolmoosti magaalota Finfinnee cinaa jiran hunda kan wal ga'ee waan ta'eef
amma sabbata irraa ijoollee miidhaman jiru, asii burraayyuu irraa ijoollee hedduun miidhaman jiru. Isin mucaan waggaa 6 gara burraayyuu kanatti mana keessatti gocha baay'ee nama bisitti daraja bummaa guutamee akka qalameedha kan dhageenye. Inni waa'ee afaan Oromoo gaafa dubbattu garagaleessi ilaalu kun beektee dura akkuma jetteen ture waggaa 2 dura wanti akkasii hin ture. Amma xiqqoo erga uummanni keenya keessatti baay'ate hafee ture beektee afaan Oromoo yoo dubbattu namichi garagaleessi ilaalu hin jiru. Fakkeenyaaf dhiyoo kana amma gidduu kana erga yeroo TPLF aangoo gadhiiftu jecha isaan itti fayyadaman tokko jira waraabessa guyyaa kan jedhan tokko ni beekta. Anna gaafa jecha isaan fayyadaman baay'inaan uummanni Finfinnee keessa jiru saba isaan itti fayyadamaa waan turee fi yeroo afaan Tigiree yeroo dubbatan sodaachaa turan uummanni hundi ilaalamitti. Kanaaf nama hundi Tigiree gaafa dubbatu jecha hiikan jibii jedhan naan jedhu jedhee waan of sodaatu nami dubbachuu sodaatu. Akkasuma nama Tigiree afaanicha dubbatu uummanni immoo gaggaragalee ilaalaa ture yeroo isaan jechuudha. Inni sun amma nuuf deeminatti fakkaata beektee amma haalli isaan itti nu ilaalan maali fi uummanni Oromoo keessoo qeerroon nama nama ajjeesu nama nama saamudha jedhanii akka jijjiinsa sabii biraallee akka nu qabu waan godhaniiti. Sabii hundi gaafa afaan dubbattu bakka warra nama ajjeesu san warra qabeenya nama saamu san jedhee garagaleessi ilaalaanitti fakkaata. Amma yeroo taa'ee ilaalu waan akkasii jira beektee walumaa galatti jarri hojiin isaanii beektee. Karaa tokkoon nuni akka waan saba biraa miinuu akka waan saba biraa ajjeefnu akka waan saamnu godhanii uummata biraa biratti nu dubbisiisuuf uummanni akka nu balaaleffatu nu gochuudha beektee amma akkasaa barbaadan. Karaa biraan immoo ofiisaanii gocha akkasii gocha gara jabummaa kana hojjetanii uummata keenya irratti hojjetanii uummanni keenya aarii saniif haaloo akka uummata biraa irratti ba'u. Abumsi fe'iyyuu nama akka ilmaa waggaa 6 akka jechuu dhiisin namni kamiyyuu gaafa wanta hin taane siratu jedhu haaloo akkamii yookiin immoo ofirraa deebisuuf wanti guutuu akka jiru beekamaadha beektee. Kanaaf ana kanatti fakkaatutti jarri beektee karaa lamaan nurra nu miidhaa jiru beekama. Karaa tokkoon uummata keenya keedhaa fixaa jiru. Amma mucaa waggaa 6 san qofa miti dubartii kan qalamti dubartii kan duutee hin jirti ani. Kan hojiin ture ijoollee hiriyoonni kokkaan nagartaa rukutaman ijoollee baay'ee jira hiriyoo darbuu baasan. Karaa biraan immoo sabdi biraa immoo akka waan nuti diina akka waan nuti qofti nama ajjeesuuf nuti ilaalu beektee. Ijoollumti keenya kan du'an kun isaan biratti akka waan nama keenya duwwaatti ni ilaalamu beektee. Isaan waanuma nuti goonetu isaaniitti mul'atu. Inni kana keessoo sabni jiraatu. Gaafa Oromoon miidhamu waan namni miidhame itti fakkaatu beektee. Gaafa Oromoon immoo nama tokko miidhu isuma yeroo dhibbaan baay'isanii. Halkanii guyyaa isuma hojjetu. Amma miidiyaan biyya kana keessa jiru miidiyaa baay'een namoonni illee televizyiinota dabalatee reediyoon biyya kana keessa jiru waan si ajaa'ibuudha keessa. Gidduu kana amma akka waan gadda labsanii wayiiti sababii burraayyuu saniini sirban sirbisiisanii waan akka kilaasikaalii kana akka waan gadda wayii jirame. Kana dura gaafa Oromoon sabni namni gara namni geenu tokko gaafa buqqa'u namni tokko kabaruma oduullee kennineef beektee akkasitti guyyaa guutuu gadduu miti oduullee yeruma oduu dabarsan jedhame yeroo isaan TV Oromiyaa fa'aa aga ta'e dabarsaa ture biyya keessa miidiyaan biyya kanaa yookiin kumayyuu yeroo isaan keessa waan kana keessa hin jirti. Wanti nu goone garuu waliin tokko kan maqaa keenya godhame yoo jira isa yeroo dhibba ittiin baay'isanii halkanii guyyaa oromiyaa. Walumaa galatti biyya kana keessatti yaa'u sabni keenya akka lammii biyya kanaatti ni ilaalamu beektaa. Akka lammii biyya kanatti ni ilaalanii maa waan akkasii jira. Egaa tarkaanfii simannaan osoo hin godhamin dura jalqabaniin manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessa jiran caccabsuu akkasumas mana baankii rukutuutti dabalataan erga simannaan darbe boodammoo guyyoottan sadan darban kana keessa Oromoota magaalaa Finfinnee keessa mana kireeffatanii jiraatanii fi kanneen achi keessaa mana qaban irratti tarkaanfiin garaagaraa akka fudhatamaa jirudha. Xiyyeeffannoon jira kanaa warra achi keessaa mana qaban moo warra kireeffatanii jiran irratti tarkaanfii attamiitis kan isaan fudhatan doorsisas immoo gaggeessaa jiru jedha. Doorsisnis noo kan akkamiitti laata? Walumaa galatti akkuma ati beektu sabni keenya mana hedduu qabu jechuun dandeenya keessa baay'een nama saba keenya mana kiraa keessa jira kan as jiru. Warrumti mana qaban warrumti dura as galanii baay'een isaanii akkam seete amma warra beektee ilaali Oromummaa badaatti hin dhagahamne. Warra kunoo beektee yaa'anummaa kana warri leellisa jiraanii warri dur ka'aa jiran jechuudha baay'een isaanii kan akkasiiti.
amma beektee namni keenya koo kan baay'ee oromummaa ofitti qabuun warri dhaloonni warra Finfinnee kanarraa xiqqoo warra fagaatanii fi lammaffaan buqqeeruu dhaloota ammaa kana kan baay'ee beekama. Amma jarri warra kamitti isaa kan isaan roobisan sitti fakkaate namumti mana qabu sun namumti mana asii qabu namumti oromoo ta'ee mana asii qabu qophaa isaa kan jiru yoo jiraate balaa guddaa irraan ga'u. Fakkeenyaaf amma naannoo Finfinnee keessa gara Gullallee kana safara amma kiiloo 4 kiiloo 6 asiin jara Barbasagooroo kan isaan piyaasaa kana kan naannoo sanii baay'inaan kan jiru isaanii jette warra Habashaati. Naannoo san keessa amma sabni keenya yoo manni isaa achi keessa yoo jiraate mana akkasiiti kan isaan miidhamte. Naannoo isaan baay'inaan qubatanii jiran jechuu kooti. Amma as gara gadii kana amma naannoo Boolee kana gara Saariisfaa safara jedhamu kana hin jiru sabni keenya baay'inaan beektee. Sabni keenya gaafa wal bira baay'atanii jiran hin tuqan hin sodaatan. Garuu iddoo itti kophaa adda fagaatanii jiran yoo argan miidhaa irraan geessisu. Mana reebuutu jira, mana caccabsuutu jira, sodaachisuu yaaluutu jira. Yoo itti tole immoo mana keessa galanii saamuutu jira. Egaa akkuma atuu kaaftee Habashoonni jala bultii simannaa dura kan isaan tarkaanfii ammeenyaaf of qopheessanii sanaanis ammoo gocha ammeenyaa garaagaraa qabeenyaa fi lubbuu ilmaan Oromoo irratti raawwataniiru. Keessumaa magaalota addaa naannawaa Finfinnee kanneen akka Buraayyuu keessatti gochaan raawwate haalaan suukanneessaadha. Oromoof saboota isa keessa qubatan walitti buusuudhaan daa'imni ganna 6 haga albeen cicciramuuti kan ga'e. Mee jarri kun jalqabuma irraa akeekni isaanii yookaan kaayyoo isaan qabatanii ittiin ka'anii kan akkamiiti yookaan maal argachuufi kan isaan gochaa akkasii raawwatutti fuuleffatan? Dabalataanis guyyoottan lamaan darban kana keessa sochii hiriira ba'uu geggeessaa turanii sanarrattis immoo dhaadannoolee ammeenya Oromoodhaa mul'isuu fi arrabsoolee garaagaraas fayyadamaa turan. Mee qabiyyeen dhaadannoo isaan irratti dhageessaa turanii kan attamiiti? Atoo sanarraa maal hubachuu dandeesse yookaan ergaa attamii qaba ture dhaadannoon sun? Dhiirota hiriira ba'anii turan maal fa'aa jedhu seeteenaan abbootii keenya kan nu dhaalchisan Finfinnee osoo hin taane Addis Ababaadha. Walumaa galatti mootummaa Oromiyaa Finfinnee keessa ba'uu qaba. Finfinneen kan Oromiyaa osoo hin taane kan biyyaati jechaa turan. Amma yeroo isaan yoo ilaaltu fakkeenyaaf sababiin isaan itti hiriira kana ba'an sababii manni Boraayyuu irraa buqqees jennee osuma akkas jennee. Dhaadannoo isaan dhaadatan keessa waa tokko waan uummanni Boraayyuu maa buqqee jedhu keessa hin jiru beekte. Walumaa galatti kan isaan jechaa oolan waa'ee Finfinneeti. Finfinneen kan Itoophiyaati. Finfinneen iyyuu Finfinnee miti nuti Finfinneen beekamtu Addis Ababaadha. Eeruun Leebaadha. Wanta akkasii kan dhaadachaa ture walumaa galatti. Kana yoo ilaaltu jarri maalidha kan isaan qabanii osoo isaaniif danda'ame nu baasuu barbaadu Finfinnee keessa. Amma as keessa hin baafna, as hin buqqisna, as keessa uummaan qabdanii akkas amma jechuutti ga'anii beekamu. Uummanni keenyatti dadammateera waan ta'eef amma iddoo jirutti quboon qabachaa waan jirutti amma deebi'anii saamtiyyuu sodaachaa jiru akka gaafa duraatan miti. Ulfaadhu Gaaqeerroo Oromoo Giddugala Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa naan dubbataa jirtu gaaffii fi deebii keenya gara dhumaatti geessaa jirra. Mee aangoonni OPDOdhaa dhiyeenya kana qabsoo qarree fi qeerroon Oromoo gannoottan sadan afuran darban geggeessuudhaan haarsaa guddaa baasanii sadarkaa amma jiru kanarraan ga'aniin aangootti warri ol dhufanii yeroo amma tarkaanfiin ammeenyaa akkasii kun ilmaan Oromoo irratti fudhatamaa jiru deebii deebisan qabu. Gama kabiraan ammoo dhimma aangoota OPDO fi muummicha ministeeraa impaayera Itoophiyaa dhiyeenya kana akka ta'an Dr. Abiyyiin ilaalchisee warri kun sababa akka isaan ta'aniidha dugugiinsa sanyiif saamisa qabeenyaa ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiruuf keessumaa katibba kana magaalaa Finfinnee keessatti ta'e kanaan wal qabsiisanii namoota garaagaraatu yaada kennaa jira. Innis maali? Warra kanatu balbala Oromootti banee kan jedhudha. Isa kanarratti waan jettu yoo qabaatte yaada keenu qooddee itti fufuudhaan ammoo jarri kun rakkoo Oromoof Oromiyaa mudataa jiru kanaafi deebii deebisuu yookaan furmaata fiduu waan danda'an sitti fakkaata. Yoommoo fiduu hin danda'an kan jettu taate qeerroof qarreen Oromoo attam godhuu qabu tarkaanfii attamis fudhatuu qabu jetta. Isa kanarratti yaada keenu qoodime. Amma beektee ilaalla nuti akka yaada keenyaan akka nama dhuunfaa tokkotti even waanuma kanarra yiinuu kan nu ga'an isaanuma warrumaa maatii kanaa dhagatte. Amma muummicha ministeeraa dabalatee maal dursitee of ta'uu qabda beekaa. Haata yoo dursitee of yoo hin taane of dhiiftee nama biraa gammachiisuuf yoo deemtu saba keemmoo tuffachiisaa deemtaa beekaa. Amma fakkeenyaaf yoo fudhatte muummichi ministeeraa biyya kana bulchaa jiru maqaadhaaf Oromoodha.
Atautika namichi kun waan agate jijjiiramus hojjetee jira waan tokko agarsi kursa hojjechii jira ammate yaa jennee garuu dursee namichi kun silaa osoo inni akka Oromoo tokkotti bakka Oromoo tokko bu'ee mirga Oromoo sigalee dursa namicha kana kan itti dhaga'amu qabu silaa saba kiisaa bahe sanatti namni tokko koo yoo ati saba kiisaa baate dursa yoo kennine nama biraa deemte gaafa dursa yoo kennituu fi waan hin taane dhabeete. Isaanis garaa geessee hin dandeessu deemtee immoo jara uummata keessa immoo hin dhabdaleeta. Amma ilaaltee yoo ta'e alaabaan isaan amma qabatanii hin beekan kun yeroo wayyaan biyya bulchaa keessa bakkuma inni jiru hin beekan beekti. Erguma namichi kun dhufee kan ta'an akka malee maraatanii bakka Finfinnee keessa yoo deemte nama kamiyyuu deemte isa malee argitu. Alaabaa isaan baataniif alaabicha minilik kana jechuudha isa. Lummatti magariisa galmee diimaa kennaa gaafa isaan akkas godhatanii namichi kun osoo yeroo san haga ta'e irratti waan ta'e tokko sigalee limiitii wayii osootti godhee jiraate osoo akka barbaadan akka isaan ta'an fuulatti kennuu baatee jiraate jarri kun amma kana nuti uffatan beekti. Amma isaan argeeta yoo ta'e kubbeellee kun yeroo biyya bulchaa turte mana Tigiree naannoo Finfinnee keessa jiru bar ijaan garagaranii ilaalan yeroo sana maaliif. Jarattiin saba ofiis irratti cimmuudha beektee dursa kennu bakka ofiisaaniitiin dursa amma qansiifaan biyya bulchaa jiru kunis haga durii san hin ga'u beektaa erga iddoo aangoo kan eeggamtu Finfinnee baay'ee taakkalaan jechuudha. Dura gaafa inni Finfinnee akka bulchu gaafa filatamu dhugaa dubbachuuf uummanni waan baay'ee irraa eege beekte nama cimaadhaa oofeduu uummatan keessaa yoo nama agate uummataaf buqamuudhaa waan baay'ee sirreessuu danda'aa jedhee eegamee ture beektee. Garuu innis akkuma biyya ta'e dhufe waama tokko waan aganu eeginni irraan hojjenne beekte osoo inni jiruu barree gaafa biraanu simatanii isa biratti bar kantiibaan keenya dhufeedhaan isaan isa dhiisanii jechuudha. Kana jechuun agama akka isaan tuffataniidha kun kan agarsiisu. Gaafa isaan tuffachaa dhufan immoo deebi'anii saba tuffachaa dhufu beeku. Kanaaf amma sababii isaan itti adabbii isaanii itti hir'isaniif yookiin immoo sababii isaan sirriitti qabu isaan dadhabaniif isaan bira darbanii amma nuun uummata tuffachaa jiru. Amma osoo mootummaan kana booddee hin danda'amu osoo jedhu har'a hiriira waamanii turan laali ka'a amma laal jarri kun hagam akka isaan seera tuffachaa dhufan isaa agarsiisa beekte hagam akka isaan warra olii tuffachaa dhufan isaa agarsiisa namni waa'ee qabsoo yeroo manni iddoo meeqatti dhumu gaafa tokko waa'ee qabsoo ba'anii yeroo tokko hiriira hin baane har'a erga wanti hundi dhumetti Finfinnee keessatti hiriira lafa dhiisu waan si ajaa'u. Kanaaf ani walumaa galatti mootummaan warra biyya kana bulchaa jiranii maqaa Itoophiyaa jedhanii maqaa kunoo ida'amuu jaalala waan isaan jedhatan maqaa saniini jara kana garaa ga'uuf deemu eegaa of jaalachiisuuf waan deemanii fi jara immoo irraan deemu duwwaatti akka garaa keessi argaman kanaaf garaa isaanii argatanii waan itti qabachaa jiranitti fakkaata beektee yeroo immoo. Isaan qofa miti deemee nunillee nu amma beektee waan si ajaa'u bara osoo nuti qeerroon osoo bara osoo isaanii akka isaaniitti yaallee bara osuma dhugaas hin jedhamee ani osoo guyyaa tokko qeerroon Finfinneetti nu gadhiisaniiti qulqulleessuun baay'ee nuti hin ulfaatu arginee irraa jarattis. Garuu nuti hanga isa kana dura wareegama hedduudhaan as geenyee jira wanti kun immoo duubatti akka deemuun barbaadne. Kanaaf kan nuti amma ta'e califnee isaan ilaalaa jirru deemee booda yoo isaan yoo jara kana kan seera hin qabachiisan yoo ta'e nuti kana dhiisi warra amma funyaanitti hidhatee jiru hin sodaanne isaan kun waan baay'ee nu rakkisu miti. Salphaa ta'een Finfinneen beektee amma wanta as hin geenye kanarraa gara booditti deebi'uun barbaanne beektee. Atileet yoo xiqqaate amma sabni keenya warri uummata Oromootiif jedhanii jireenya isaanii dhiisanii biyyaa baay'een biyyatti galeera. Akkasumas immoo namoonni mana hidhaa jiran namoonni baay'een mana hidhaatii ba'aniiru. Yoo xiqqaate kun amma jijjiirama keenyadha akkuma jechuudha. Kana kan fide uummata Finfinnee irra lafa dhiitu kanaan yookaan nuti miti nuti isaan irra ittiin eeggadda ba'anii lafa dhiitaa turan biraanuu fa'a warri boota baay'ee. Ka'ee namichi mana dhaatii warra akkaan dargaachuuf kun bu'aa keenya akka ta'e hin beekna. Garuu immoo kan baay'ee amma akka isaan amma ta'an kun silaa kan isaan qeerroo kan galateeffachuu qabanii iddoo deemanitti silaa kan maqaa keenya lafa gochuu hin qabne kan galateeffachuu qabu ture silaa isaanii. Har'a garuu isaan akka diinaatti nu ilaalanii
Misalan majalah di sejaman akak bini saya tu orang kan sekarang nak dikukan nampak. Orang boleh gakkan itu kafte anggun ni opidio ini kan anggut lufan ini mungkin menteri impari Ethiopia ada balat itu bi isan dubbat aturan kesuma degar sahur abah show tabra argatul afi Ethiopia kan lelisu yokan far susana buura guratulan abah show ni gocha amra atajran jatuh sana buura guratulan itu kan itu kafte. Egame akuma waliigalaatti dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo yookaan OPDO irraa haa ta'u muummicha ministeeraa impaayera Itoophiyaa irraa maal eegaa jirtu yookaan maal akka isaan godhaniidha kan isin barbaaddan keessumaa dhimma magaalaa Finfinnee fi tarkaanfii ammeenyaa abashootaan ilmaan Oromoo irratti fudhatamaa jiruun wal qabate. Ammaa kumaatii argaa jirtu jarri kun keessa'uu biyya kana kan sirriitti eegaa jiru amma warra paartii alaa galan paartii warra caamsaa torba warra jalqana. Amma keessoo naannoo Finfinnee kana namoota baay'ee qarshiidhaan bitanii kan baay'ee irratti hojjechaa jiranidha beekee tokkoffaa maqaa qeerroo balleessuu maqaa Oromoo balleessu akka waan Oromoon akka diina ta'e sabni biraa akka diinaa takka ilaalu maqaa keenya balleessu irratti hojjechaa jirti. Isa kana qeerroon sirriitti adda baafatee bulchaa nuti hin goone kamiyyuu maqaa keenya hin danda'an kana akka eeggatu nuti qaqqabsoofne beektee saba namaa saamuuf himu. Mana baankii qabsuu fi miti nama ajjeessuu fi miti nuti akka qabsuun dhugaa keenya dhugaa jallatee dhiyeeffachuudhaaf abbaa biyyaa ta'uuf malee ajandaa biraan qabuun akka isaanii ajandaa isaan qaban kana miti ajandaa keenya. Kanaaf isa kana qeerroo keenya beekuu ofii hordofuu barbaachisaa inni immoo waan Finfinnee kun isaa amma OPDO irraa waan ta'eef inni inni amma dhugdee kana yoo isaan waan tokko yoo nu beeksisan beeksisaniiru amma nuti. Kaa'imu maalii Finfinnee dhibbaa dhibbatti magaala Oromiyaa ta'uu ishee labsamuu qabdi beektee itti waamamni Finfinnee Oromiyaaf ta'uu qaba inni jedhu amma gidduu kana yoo isaan baasan akkasumas immoo afaan Oromoo Finfinnee keessatti afaan hojii ta'uu qaba. Wanti akkasii kun akka deebi'uun eegale gidduu kana inni kun yoo ta'e nuti ammas haala qindaa'aa ta'e yeroon Oromiyaa keessa jiru wal dhageenyee tarkaanfii gara hunduraatti fudhannu wal beeksisna waan ta'eef amma nuti wanti yaanneen jira gara hunduraatti maal akka goonu. Isa kanaaf qeerroon odeeffannoo wal jijjiiree wal dhagee hundaatti waan kun qabu akka erga akkuma kanarra gochaa turetti akka godhaniidhaan kan jedhamu. Faallu kanatti amma aangoota OPDO irraa dhiyeenyatti kan qeerroon Oromoo eegaa jiru magaalaan Finfinnee akkasiin magaalaa guddoo Oromiyaa taate seeraan labsamuu akka qabudha kan eegaa jiru jettee dabalataanis ammoo afaan Oromoodha afaan hojii federaalaa akka ta'u akka isaan labsan eegaa jirraa jette yoo kana yeroo gabaabaa keessatti godhuu baatan ammoo qeerroon Oromoo tarkaanfii ittaanu fudhatuudhaa fi qophii akka qabdanne. Mee yaadati amma natti himaa jirtu kana akka qeerrootti qeerroon guutuu Oromiyaadha quba qabaa quba wal qabduu odeeffannoo wal jijjiiraa jirtu. Kaabeetti amma nuti ilaalee qeerroon biyya keessa jiru haalli ittiin wal dhageenyuun jira. Hunduma jirutti ni qabna ijaarsa ni qabna. Akkasumas immoo qeerroon iddoo tokko jiruu fi akka iddoo biraa jiru haalli ittiin odeeffannoo wal jijjiiruun jira. Neetoorkii qabna jechuudha. Magaalaa kanaaf karaa neetoorkii keenyaatiin amma maal gochuu akka qabnu walumaa galatti qeerroon Oromiyaa keessa jiru hundiyyuu seera ta'uu baatu. Hunduratti garuu wal mari'annee maal gochuu akka murteessinee waan sanatti hojjetan ni jedha. Kabaraa immoo wanti beekamuu qabu qabsoon uummata Oromoo hundoo labameera yookiin kana guddaa qabsoon hafeera Oromoo waan barbaadu argateera jedhamee namni yaaduu danda'a. Nuti garuu akkasii miti beekte qabsoon keenya waan goolabame jiru kanaa waan bifti walakkaayyuu waan ga'een jiru kanaaf. Qabsoon nuti naannoo keessaa turre ammas kana caalaa akka nuti hin beeknaa dhumarratti garuu gaafa iddoo barbaadnaaf jireenya uumamaa shakkii qabu. Kanaaf ammas qabsoo kana caaluuf of qopheessinee bu'aa kana caalu arganne. Dhugaadhumatti qeerroon Oromoo magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinnee irraa tarkaanfii ammeenyaa abashootaan magaalaa Finfinnee fi magaalota addaa naannoo Finfinnee keessatti ilmaan Oromoo irratti raawwataa tureef ammas jiru ilaalchiftee yaadaaf ibsa bal'aa karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa uummata Oromoof qoodeef anis maqaa dhaggeeffattoota keenyaan guddoon si galatoonfadhaa kanarraa goolabneerraa horii buli. Galatoomii.
Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamoo jibbiinsa saba Oromoo fi qaban irraa ka'uudhaan dhugugiinsa sanyii abashoonni magaalaa Finfinneef magaalota addaa naannoo Finfinnee keessa Oromoota jiraatan irratti kamisa fulbaana 13 bara 2018 irraa qabuun aga ammaatti kan Oromoo irratti raawwataa jiran ilaalchisuun turtiin gaaffii fi deebii qeerroo Oromoo magaalaa Finfinnee waliin taasifne kana fakkaata. Sagantaa keenya itti aanuunis jibbiinsa saba Oromoof qabanii fi ofittummaa abboota isaaniirraa dhaalan giddugaleessa godhatuudhaan tarkaanfii ammeenyaa yeroo ammaatti abashoonni ilmaan Oromoo irratti fudhataa jiran kun galii siyaasaa attamii argatuu fi akka ta'e akkasumas saboonni Oromoo keessa qubatanii jiraataa turanii fi kantibba kana shiraa abashootaan raawwatameen magaalaa Buraayyuu keessaa buqqa'uun gara magaalaa Finfinneetti baqatanii turan guyyaa har'aatti yeroo gara magaalaa Buraayyuutti deebi'an lakkoofsi namoota jalqaba buqqaaniif kana arra gara magaalaa Buraayyuutti deebi'anii akkaan garaagarummaa attamitti qabaatuu danda'e ka jedhuu fi Oromoon shira abashootaan irratti deemaa jiru kana irra aanuu attamitti danda'a gochaa dhiyeenya kana godhamaa jiru keessas harka eenyuufaatu jira ka jedhu irratti qeerroo Oromoof ayyoottan Oromoo ka garaagaraa dubbifne kan qabannee isinitti deebinu ta'uu gamanumaan isin yaadachiisa. Kanarraa arma irratti obbaafne irraa waldhidhuma itti aanu kana isinaf eeruun haga sagantaa keenya itti aanutti kana gaasanitti dhaammatu antiikii dhugaa isaati. Sabit godi dawe, ori zalab tijite, Europa ke warfite. Tu signo